Mana gidiraa keessa jiru turan. Garuu Waaqayyo maa rakkattan? Maal taatan? Maa inni sabni kun maaliif gidirfama hin jenne? Cal jedhee ilaala. Maaliif ilaala? Amma namoonni baay'een gaafa gidiraa keessa galan, gaafa dhiphatan, gaafa dhukkubsatan, gaafa gidiraan jararra dhufu, maalii Waaqayyo maana irraanfate? Eenyu? Eenyu? Maal na godhe? Maal na godhe? Si irraanfate miti. Obsa kee ilaalaa jira. Maalummaa kee qoraa jira. Anis maalummaa koo na ilaalaa jira. Isiniinis maalummaa keessan ilaalaa jira. Waaqayyo obsaadha. Yeroo kana laalee laaleetu saboota Israa'el irraa irra baay'ee gidiraan baay'ate. በእስራኤል ሕዝብ ላይ መከራ በዛባቸው፣ ሐዘን በዛባቸው። አምላካችን ወዴት ነው እስከሚሉ ድረስ ልባቸው ተጠራጠረ። Waaqni keenya eessadha hanga jedhanitti, maali nuun hin uumamne hanga jedhanitti marfamaniiru silaa. Marfamaniiru. በዙሪያቸው ጠላት ከቦ፣ በዙሪያቸው ተረፈ አይሁዶች ቀርበው፣ በዙሪያቸው ሐሳዊ መሲያን ቀርበው፣ በዙሪያቸው ከበው እስራኤላውያን ያስጨንቁ ነበር። መከራ ያበዙባቸው ነበር። ስደት ያበዙባቸው ነበር። ክህደትን ያበዙባቸው ነበር። Naa dhaga'i gaa. Jaroonni magaalaa Laqqamtee dhiphisaa jirtan. Raajonni sobdoonni na dhagaa. Raajonni saba kana karaa irraa jal'isaa jirtan. Raajonni saba kana wangeela dhugaa irraa adda baastanii wangeela isiniin kennamin wangeela barattanii hin bahin sange nuuni raajota kan jettan raajiin sun isiniin kennamne. Sin raajota Kiristoos miti. አይደላችሁም ነው ያለው። አይደላችሁም። Isin raajota Kiristoos miti. Na dhagaagaa sirriitti. Yoo yeroo qabellee galgalan itti deebi'a. Saba Israa'eliin gidiraatu marse. Saba Israa'eliin raajota sobduutu marse. Na dhagaa raajonni sobduun. Raajiin kun maa inni? Waa'ee raajii kanaan na dhibee saba Waaqayyoo. Eessaa ba'anii dhufaatiin isaanii eessa? Eessadhaa isin? Ga'een keessan maali? Dhaggeeffadhu. Yeroo kana sabni Israa'el garbummaa jalaa hacuucamanii jiraatu. በባርነት ነፃ ከማይወጡበት ግን ክርስቶስ እያያቸው ነው። ግን የነፃነታቸውን ቀን እየጠበቀ ነው። የድንግል ማርያም ልጅ guyyaa isaan bilisooman eegaa ture. Saba nana guyyaa ati bilisoomtu. Kiristoos guyyaan isaa guyyaa qaba. Hin callisanii hin boo'u. ያለቅሳሉ፣ ያነባሉ። መቼውን ነፃ የምንወጣ ከሐሳውያን መሲህ ዳንክራ፣ ከሐሳውያን መሲህ ውሸት፣ ከሐሳውያን መሲህ ትርክት መቼ ይሁን የምታወጣን እያሉ እንባቸውን ያፈሱ ነበር። ጠብቁ ነበር የድንግሊቱን ልጅ ክርስቶስን ይማጸኑ ነበር። Goofticha eegu turan. Dhaloota nama waa'een kee kun akkamii laata? Ani hin beeku na dhaggeeffadhu. Alana gooftaan. Saboota Israa'eliin raajii kaase. Maal kaase? Maal kaase? Maal kaase? Raajii kaase. Raajii kaase. ነቢይ አነሳ። ይሄ ህዝብ ተጨንቋላ። እኛ ካህናት ነቢይ እኛ ነበር፣ ሐዋርያ እኛ ነበር፣ ሰባኪ እኛ ነበር፣ በመንፈስ ቅዱስ የምንሞላ እኛ ነበር፣ ድውይን የምንፈውስ እኛ ነበር፣ አይነ ጎባጣን አይን የምናበራ እኛ ነበር። ጌታ አባቱ ሌላ ቀማ kan biraan nurraa fudhate dhaloota nana nuuf haa deebisanii ይመልሱልን፣ nuuf haa deebisanii. Kan jaraa miti raajummaan kan jaraa makiinaa waliin xaxuudha. Kan jaraa sibiila tumuudha. Kan jaraa sibiila waliin xaxuudha. Raajonni har'a nuun raajiidha jedhan.